Hin dhiixanii hin dhiixan muxxee. Muxxeen teessan banaa hangan takka geesse. Akkasin dalleenni kun gubbaa shir je'e ani hin beeku, qaccee irra dhaabuu deemtanii, qircaa irra dhaabuu deemtanii, boqqolloo irra facaasuu deemtanii ani hin beeku. Dallee kana ofirraa haadaa. Muxxee qacoolla dhiqaa tottolcha. Wallaahi haay barri wallaahi jaarsummaan kee ka Oromoo miskiintichummaan humaa hin qabne kunoo yoo tottolchite si fadha. Hay bar xuriin boosa'ummaadhaa jaan addeenni dhabaa jette ummaan tiyya takka. Xuriin boosa'ummaadha addeenni dhabaa jaan. Xurii yoo firraa dhiiqxee addaattee deemte dhabaas si godhe. Laakiin xuriidhaan taa'uu janaabdaa firraa dhiquun beektan dhalaan Oromoo tortortuudha. Dhalaa Oromoo hundaa mimmaas warras biyya Somaaliyaa keessaa sadaqaa kadhatu kan ilmaan isaanii furri asiin gayyaasanii. Akkana itti tuma teessi shiishaa ajaa tokko bira haanii qabatanii. Eeha ara dhiiraa isuma dheeyna. Karaa barbaraa kana yaana firra. Karaa barbaraa kana ol yaana. Aboon raas mucaa. Diqaala ilmoo isaaniitis akkana jechaan. Aboo deemii kaa fudhadhu ganda keessa deema. Amma namni Soomaalii laaqana nyaatte dideem waan hafe haasi kannani mikaa harka haa'u. Murtee dhiqachuun beektan, mana keessan tolfachuun beektan, qaama kee dhiqachuun beektan. Ummatuma silaa ummanni keenya bara ummanni Soomaalee jechuun markii ninka agi 5 aruur kaa dhalay, oo 5 aruur kaa dhalay, oo 6 aruur kaa dhalay, oo 7 aruur kaa dhalay, oo kirada gurigooga degan tahay, oo markii kaa bixi waayo oo naftiisa bixiyo kaa tagay, Soomaali baa raashin ku iibisaa dhilla yahayoo sharmuxitti jechuu ninka Soomaali baa raashin.